miira keessa galtee argaa kortee uffata baafatte jaartiin koo jechuudhan doktor asiliin himatee jira akkasumallee faasigaa tubiin birrii keenya nyaatte jechuudhan shamarran biyya arabaa hedduun irratti komii bananii jiru hanga xumura qobbii keenyatti nu waliin turan affeerraa keenya. Harshama harka fuunee hordoftoota masihaarsiituuf jira jirtu bakka jirta itti nageenya waaqayyoo isinif baay'atu guyyaa har'as viidiyoo birootiin walitti deebinee xiyyii jira Egaa akkuma footoo irratti argitanii jiraan jaalala isin barsiisan jechaatidha kan jiru yeroo mana jechuudha haadha manaa isaa waliin gocha gara garaa yommuu isaan raawwatan argaatidha kan turre akkasuma illee maammadoo Uh, yeroo ammaa kana keessatti wal mormii garaagaraa keessa galanii sababii isaaniti Faaxewwani abbaa manaa isaanii yookiin maammadoon isaa akka jiran oduu nu geessee jirta jechuudha. Sababiin isaa wanti akkanaa kun hinbaratamne baratamne biyya keenya keessatti akkasumallee mootii wanti akkanaa kana ilaalaa hinguddanne guddanne waan ta'eefiyyuu maammadoon yeroo ammaa kana keessatti gocha akkanaa kana dafee gara samuu isaatitti fudhateetiyyi hojiitti hiikee faaxee akkanatti dhongachuudhaaf waan hindandeenyeef faaxeewwan ewan akka uh, pirezidaanti timur kanatti ta’ uu yoo bahkan isin hik najat cora. namoota hedduu akka hidu akka oduuwwan nu geesse kan isin isam berangin yuta nu mati nualinturan akhir Ega gadda akkuma yaadatamu bakka namoonni hedduun jiranitti baka namun akkasumallee ummuu seenaa fi ti mamin akasumale duratti senafi eh, Dr. Asili abbaan manaa akkanatti haadha manaa mana dhungachuu qaba mana isa inni haadha manaa isaa dhungachaa isa itti argisiisaa turetti Dhumuu seenaa miira keessa galtee utaaltee algaa kortee uffata baafattee jirti jedhee doktor Asiliin dubbatee tiyyee jira jechuudha. Baay'ee rifatee dheekkamee luleeti kan inni dubbate jechuudha. Sababbiin isaa haala kanaan miidiyaa irra dhufanii tiyyee yemmuu. yommuu dubartii yookiin dargaggeessaa fi dargaggeetti miira keessa galchanii hanga namni tokko utaalee ka'ee uffata baafatutti gahuu jechuun kun waan hamaa akka ta'e kan nu agarsiisudha jechuudha kanaa fi pirezidaanti maammii gochi akkanaa kun sirrii mitii osoo dhaabbatee gaarii natti fakkaata jechuudha. Sababbiin isaa nuti safuu qabnaa safuudhaan guddanne waan ta'eefiyyuu har'a gocha akkanaa kana gaariidha jette nus barsiistu garuu dhalootaa gara foon duraatiif waan gaarii akka hin taane asumaanansii dabarsuu barbaada jechuudha dhaloonni boruu waan gaarii nurraa barachuu qaba waan ta'eef jechuudha dhaloonni yeroo ammaa waan argi tokko hojiirra oolchuudhaaf yeroo itti hin fudhatu waan ta'eefiyyuu har'a si'iif gocha gaarii ta'uu danda'a garuu dhaloota lafaa dhufaa. jiruufi waan gaarii barsiisaa hin jirtu ijoolleen har'aa dhalatanii guddatanii Namni miidiyaa hin fayyadamne hin jiru waan ta'eef iyyuu gaafa waan akkanaa kana argan immoo itti ijoolleen akka barnoota hinbaranne sammuun isaanii ijoollummaa isaaniititti akka waan biraan yaadu taasisa malee barnoota tokkollee hin qabu jechuu barbaada'anii maalif nuti akka Itoophiyaa nama safuudhaan guddatilleedhaa haala nyaataa haala adeemsaa haala dubbii wanti hundi keenya. nuti sinasraata qabna jechuudha sinasraata duraan baratame san mootu osoo balleessuu baattanii beekamtii qabna dhageettii qabna namni nu dhaggeeffata jettanii osoo gocha akkanaa kun godhamuu baatee baay'ee natti tola jechuudha si'iif gaarii yoo ta'e garuu dhaloota boru karaarraa dabsaa tiidha kan jiru viidiyoo nasarra hojjettu kun namoota muraasa biratti kana fu'osoo hin namoota mileena lakkaawwaman biraadha kan gabuu dhaloota dhalootaatti viidiyoo darbuudha waan ta'eefiyyuu miti. Kan jedhu asumaan aannan balaaleffadha akka nama tokkooti jechuudha waan gaarii osoo barsiisamuu hin danda'amu waan gaarii osoo dabarsuu hin danda'amu waan akkanaa kana dabarsuu jechuun sirrii miti dhaloonni boru waan gaarii nurraa barachuu qabamalee waan fafee nurraa barachuu hin qabu kuni barnoota takka illee of keessaa hinqabu qabu waan ta'eef jechuudha nuti. Waan akkanaa arguu isin barbaannu maalif jennaan haala ittiin guddanillee waan akkanaatii miti. Osoo dhaloota gara fuulduraa dhufu karaarraa dabsuu baanne gaarii natti fakkaata. Wantoota baratanii wantoota isaan barsiisuu taasisuu qabuu danda'a malee gochu kun gocha sirrii miti. Dhaloonni yeroo ammaa waan argee hojiirra oolchuudhaaf yeroo itti hin fudhatu waan ta'eefiyyuu. Kanaafii of sirreessisni jechuun barbaada. Egaa gara viidiyoo koo lammaffaatiitti yommuu darbu faasigaan birri keenya dhoowwattee nu dhoowwatte yoo nuti bilbila bilbilluuf bilbila nu jalaa hin kaastu jechuudhaan shamarran biyya arabaa komii irratti bananii jiran jechuudha. isheen illee deebii laattee fi dhaqan jirtu jechuudha nama birrii guddaa ergeefis birrii xiqqaa ergeefis ani walqixan qixaan keessummeessaa namni nanii adda lau tokkollee hin jiru hojii waan natti baay'attuuf jetteeti kan isheen deebii laatte garuu namoonni mootu erga birrii keenya nurraa fudhate booda. Bilbila nu jalaan kaasutu yoo sagalee ergineef sagalee keenya hin dhaggeeffattu yoo barreessineef nuuf hin deebistu jechuudhaan waa'ee ishee irraa dubbachaa kan jiraniidha yeroo ammaa kanatti jechuudha. Isheenillee ani gocha akkanaa kana godhee osoo hin namoonni maqaa koo balleessuuf jecha akkanaan miidiyaa kana irraa baduu fi akkas gochaa jiranii warroonni qarshiin irratti ergattan mootu of saana jettee tiyee dubbattee jirti jechuudha. keessa jirruu meeshaa erganna jenne birrii nama ergannu yaa'u filannoon kan abbaati garuu saneessanuma osoo maallaqa keenya of biratti teechisneeti. Yeroo biyyatti gallee meeshaa ofii keenyaa filannee tiyyi filannoo keenyaan kan nuti tolle takaraakarri osoo bitanne isatu filatamaa natti fakkaata an akka yaada kiyyaatti jechuudha. Meeshaaleen gatii itti dabala jechuu dandeenya garuu minizaariin kaleessa ittiin ergitee fi hardhamee qarraa jira kan jedhu kaalkuletarii gootee yookiin isaaba gootee irra gahuu dandeessa waan ta'eefiyyuu kanaafi akka hundattuyyuu. nuti as teenyee meeshaan biyya keessatti illee yoo dabale miidhamtoota hin taanu yoo birrii keenya harka irratti qabanne waan ta'eef jechuudha kanaaf namarree. Kumi irratti banuun yookiin immoo namni kun yookiin seeraan osoo hojjechaa jiru nuti immoo yaada hin keessa sammuun keenya waan garaagaraa yaadee namaan waan tokko jechuu dandeenya jechuudha. Kanaafi osoo ofii keenya bitamanii gaarii natti fakkaata waan qalbiin keenya jaalatte halluu barbaanne akka barbaannetti takaraakarree gatiilee yoo bitamne filatamaadha.

Kara kamiiyyuu nuti yoo maallaqa keenya harkatti haaliin of mijatee teessifamate miidhamtoota hin taanu jechuudha. Namas waqqasuu irra yookiin namni kun osoo qulqullummaadhaan nu hojjechaa jiru. Sila namni kun biizii tae sagalee nuuf deebisuu dhabeedhaaf birrii keenya nyaatee jirti. Nyaatee jira nyaatee. nyaattee jirti jennee nama san cubbuudhaan yookiin waan tokko yoo irra keenyuuf nuuf illee gaarii hintau keessa keenyatti boqonnaa hin argannu gaafa nama maqaa isaatiin malee maqaa itti baasnu jechuudha garuu ani hojiin ittaa abaayyatu itti abaayyachuu baatu hin beeku garuu haalli isheen dubbatte akkasiidha akka nama tokkootiiti jechuudha. kanaaf birri keenya teechifanneeti gaafa biyya galli bitachuu ni dandeenya kun filannoo keenya erga mootu namni nuufaabitu jenneetiyji ergannees akkasumatti obsaan eeggachuun baay'ee barbaachisaadha isa dubbachudha faasigaan baay'ee gaaraana nyaatte akka nama tokkootti jechuudha hojii tunatti baay'ate biyyiin ta'ee nama kamiyyuu qixan keessummeessa jetteetidha kan isheen dubbattee jirtu. Eegaa miidiyaa kana irratti garuu ani nama ishee dinqisiifadhu keessa isheen tokkoodha yeroo baay'ee namoonni isheen arrabsan jechoota garagaraa isheedhan jedhani garuu isheen jabaattee camtee jechoota namni badaa jedhu sangurra tokkoon baastee jechoota gaarii bichaa fudhateetiidha kan isheen hojjechaa jirtu. Kanaafi namni gaafa miidiyaatti dhufe kan isa deeggarus kan isa jaalatus akkuma jiru kan isa jibbuus ni jira jechuudha kanaafi miidiyaa jechuun. karaa lamaan fudhachuu qabna tokkoffaa jaalatamu lammaffaa jibbamuunisni jira garuu nutummootii kaayyoo ittiin irratti hojjanna jennisaniif hojjechuudha waan ta'eefiyyuu namoonni jecha garagaraa yommuu nuun jedhan jechoonni nama nu kuffisuu nu laaffisuu hin waan ta'eef kan isiniin jechuu barbaada kanaafii obboleewwan keenyanis keenyas warrooni meeshaa bitattanii birri yoo obbirateechistaan kisaaraa takka illee hin qabdanii hara yoo namatti mijatee obbirateechisuu dhabame baankirra taa'ee faayidaan of hin qabu jennee kan yaannu jechuun jaalladha asumaan gochuudha. oduuwwan qabadhee xiyyii dhufee har'a kana fakkaata viidiyoo kogiyyaa har'aa keessatti jechuudha garuu pirezidaanti maamilee dhugaa dubbachuudhaa fi akka nama tokkootitti ani gochi inni godhaa jiru baay'ee tokko natti hin e jacura isa nismala kajetayya da ke san komenti irin rati na ta sisa itti ke zan bido